Bodur jaarsi dureessa nama isaallee guddaa qaba. Ijoolleellee hedduu qaba. Ijoollee isa tan duuba amma gurbaan guddaaf gurbaan tokko maannichi ijoollee guddoo wal morkitu, guddoo wal qoxxiftu jedhan. Diqeen ayyoo ijool beenaa maarree tolcha beenaa loon arti facaasa beenaa ergaa arti dhaqa jedhan, ijoolleen tuni wal morkiti, wal qolchiti jedhan. Eentu duran mana akkoo ebeluutiin ba, eentu duran mana atoo ebeluutiin ba jettetti horiiti jedhan. Duuba ijoolleen tun lachuu ijoollee jajjabdu, ijoollee hottee qabdu, ijoollee onneellee qabdu, walum qixxaatte jedhan. Ijoolleen tun walum qixoofti jedhan. Namni ijoolleen taan eegi xiqqoo jajjabeeffattee jetti, yoo ilaa daatu yoo kaan sadii ijjees, kaani yoo akka lama ijjees beek, ha sadiin ijjeesin hin bulu. Amma wal morkiti, ijoolleen tun guddoo wal morkiti. Eege jajjabeeffattee jennaan, amma dhiira damoo taate, nama jajjabeeffatee, nama amna taate, jajjabeeffattee nama amna taate, amma amne yaati. Kaan yoo arbaati arbaati sattawwaati warseessaati. Amma duubi yoo kaan arbi ijjees, kaan ka arbi ijjeesin lama hin bulu. Yoo kaan sattawwa ijjees, kaan ka sattawwan ijjeesin tokko hin bulu. Amma kaawun warseessi ijjeessa, haalli warseessi ijjeessa malee hin bulu. Ijoolleen taan akka wal morkite. Jennaan amma si abboo yaa haal isin nuttu wal morka, ee nuttu mirga keen ka wal dabru fedha, ee mirga keennattu wal dabruu dide, ee maawwayi jennaan, abboo wanni wayya akkan jedh jedhan tokko, wanni wayya akkana, nuttu wal morka, mirga keen ka wal dabru feena, mirgi keen wal dabru dide, mirgi dhiiraa wanni wal dabarsa tana. Biyyittii sidiin Boorana waraan bante, Boorani duula ka'e, duula kan nu yaasin tan fulaan mirgi dhiiratti wal dabraarti. Eejen jettetti ijoolleen taanii waan qabdu guurratteetti amma duul kaanti dabarte. Ijoolleen taan duul kaan yaate, duul kaaniin bahanii sidiin waladhanii walitti qabatan, kaan mirgi bahee, kaan bitaa bahe. Ijoolleen taanitti dhaabata. Amma waladhan sidiin haga waladhan halladhaniitti wal wal qorrata, wal qorrataniitti achi dhacha'ani duuli kaanii firdacha'e wal to'atanii ebel ebel meet ebel meet jedhan, kaan ebel meet keessa hin jiru, ebel meet, kaan ebel meet nu keessa hin jiru. Namni wal to'ata yoo jedhanii ijoolleen taan lachuu tan nama fuula tana nama wal to'atan, wal to'atanii jedhanii guyyaan dhibiin hin mare daanan fooyya'aani bisaani isaan duddi. Ijoolleen taani amma bisaan waan akka qabaa wayiitiin bahanii bisaan waraabbatanii amma filataan jiran. Wallaatu teettis, abbo yaa nuttu wal morka'ee, nuttu mirga wal dabr fedha'ee, atini agam gaafas agam ijjeefte namaan hin jedhan, agam dhiissiti jedhe jedhan gurbaan. Jennaani ani saddeet dhiissi jedhe jedhan tokko. Jennaan kaan callise. Ayyee, kaan callise. Jennaan kaani mala yoo mirgi keenna ol yoo mirgi kan keenya dabre hin calliftu, yoo mirgi si dabre, yoo mirgi kee wal qixaate hin calliftu, mirgi kiyya si dabru, mirgi kee dabru moo mirga wal nu qixaat moo, mirga wal nu qixaat moo maaf callifti jedhe jedhan gurbaan kaan. Jennaan amma mirgi kee wal hin dabarre, mirgi keenya hin dabarre, mirgi keenya wal qixxaate, wal qixaate akkana, tanaaf callisee jedhu gurbaan kaan. Yaa har'a lela wal qixaanne, wal muruu dinne, akkan jirra yaa jettu. Amma waan galfatan galfatanii duul haallee keessa galan, hageera argeerarree hadhaad dhaade amma ufumaa bulan. Innaan guyyaa tokko amma walumte teettee, yaa abboo anaaf sitti wal morka, ee mirgi keenya wal dabru feena, ee mirgi wattu wal nu dabru dide, ee adamsi wal dabru dadhabne, ee duullee wal dabru dide, ee yoo silaa yoon si gaafadhu, yoo silaa naafatinii, yoo silaa naafatin bokkaa fi lolaa nu mirgeenti dabraa jedhu gurbaan guddaan. Innaan gurbaan xiqqaa yoo keetii mirgeenti dabra jedhee gaafate. Inni gaafannaani isattuu dhaabatee dhufa, isattuu gurraattee sodaachi, isattuu bu'ee laf ga'a, anaa kiyya mirgi bokkaatti dabraa jedhe gurbaan guddaan. Innaan gurbaan xiqqaani akkas isattuu dhaabatee dhufa, isattuu gurraattee sodaachisa, isattuu bu'ee laf ga'a, silaa akkana bokkaan akkana, ammoo duuba laf bokkeenni guddaan kun buhee hin gahini. Lolaan diimaan dhaqe gaa ana mirga mirgi lolaatti dabraan tan. Ayyee, tanalleetti walii galuu didde. Innaan gurbaan guddaan ammallee, "Ayyee, yoo silaa anaaf atin guyyaaf halkanii mirgeenti dabraa," jedhi jedhan gurbaan guddaan. Innaan gurbaan xiqqaan ammallee, "Silaa akkan keeti mirgeenti dabri," jedhi jedhan. Jennaani isa ana guyyaa mirgi guyyaa dabra. Akki mirgi guyyaa dabru guyyaan aduu qaba. Aduu homaan qolchani. Isii malee banatanii hin bobbaafatanii. Halkanilleen eegi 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 aduu dhalatanii. Akkana mirgi guyyaa dabraa jedhi jedhan gurbaan. Innaan gurbaan xiqqaani isa guyyaatti aduu qabaan akkana isi malee banatanii hin bobbaafataniin akkana. Ammoo ana halkanti mirga halkanti mirga halkanii dabraa jedhi jedhan. Mirgi halkanii akkam dabra? Mirgi halkanii akka inni dabra halkanii halkan halkan dukkan qabani, addees qabani. Dukkana addees malee danda'anii dhahin beekani, danda'anii ayyaan hin edatani. Gochi ammoo ayyaan hin edan, dandeettee rooba bona bokkaallee gargar hin beektu. Dandeettee ammajjii maarreellee gargar hin beektu. Hin dhageettaayyuu. Duuba akka kiyya mirga halkanii dabraa jedhi jedhan gurbaan xiqqaan. Tanalleetti walii galuu didhardha. Isa akkamiin mirgi halkanii dabra? Akkamiin mirgi guyyaa dabra? Hooti jaarsuma beeka gaafanna jettetti ijoolleen ta'anii amma gar jaarsuma beekuu dhatte jedhan. Gar jaarsuma beekuu dhatte, "Yaa bebel, yaa baaraa, ee baaraa, fayyaa, fayya, fayyaa, dhaqeeni baraara, baraara isan baraara. Abboo, anaaf belu nuu hallamaani waa wal falamneetti mirga guyyaaf halkanii ka'eenti dabru jennee wal gaafanne. Yoo sila halkaniif guyyaa wal morkite mirgeenti dabraa," jedhi jedhan. Jette jedhan ijoolleen ta'an. Jennaan jaarsi, "Ardhaa ta'u wal falamtanii, ee tasa wal laaltan tana, ee halkaniif guyya sila yoom wal morkiti?" jedhi jedhan jaarsi. Jennaan gurbaan xiqqaan, "Warraa sila boruu ganamfa galgal hanfa wal morki," jedhi jedhan. Jennaan jaarsi, "Yoo boruu ganam wal morkan mirgi guyyaa dabra, yoo galgal wal morkanii mirga halkanii dabra. Jar lamaa yoo marroo 10 wal morkan, marroo kurnya wal morkan, shan mirgi guyyaa, marroo shan mirgi guyyaati, shan immoo halkaniiti. Warra lamaani mirgi warraatu waliin dabru," jedhi jedhan jaarsi. Eeyaa, mirgi warra waliin dabru dansa. Ijoolleen sila waan mirgi wal dabre haateetti amma jibbaattee bira yaate. Gaafaan hin turanii hin bulanii. Gurbaa guddaa tuminni ulaa horii kee jiru qayeetti wanni akka cakkee wayii waraante miilii mataa'ee mataan taane ammaatte. Amma gaafaani dhiqqum ciisee akkan jedhee gaafaan hojja bulanii guyyum tokko lafa kaanii lubbuun keessa hin jirtu. Hardhaa siriifoo jedhaniitti jibbaatanitti irreeffatanii dabranii, duuba akkanaan dabran jedhan. Gaaf kaanii amma gurbaan xiqqaan kaaniif gaafatee amma dhufu jedhan. Dhufetti jaarsa hawwa gaafate. "Isii yaa abbe bal, yaa baaraa, ee baaraa, fayyaa, fayya, fayyaa. Barannuttu waa wallaalee dhufe wasi gaafate, ee ammallee waa wallaalee dhufe, ee wasi gaafadha." "Ee, maan gaafattu?" jedhi jaarsi. "Wanni si gaafadhu nama ha gubbaa jiruuf jira gubbaa jiruuf du'a nam jira gubbaa jiruuf, wanni jira gubbaa jiruuf, jira gubbaa jiruuf du'a gandi jir hamti mirga hamti dabraa," jir jedhan gurbaan. "Har'a si gurbaa waan akkam jira na gaafatti?" jedhi jedhan jaarsi. "In wallaalee si gaafadhe," jedhi jedhan gurbaan. Jennaan jaarsi, amma mirga warra kan ka sila eessa wal morku, mirga warra kan lamaan keessa sila wal morku jedhi jedhan. "Mirgeenti dabru jetta?" "Ee, warra kan lamaan ka sila eessa wal morku," jedhi jedhan jaarsi. Jennaan gurbaan, "Warra kan sila ha gubbaa wal morku, warra kan sila ha ganda wal morku," jedhi jedhan. Jennaan jaarsi, "Yoo gubbaa wal morkan mirgi nam jiruu dabra. Yoo jalatti, yoo ganda wal morkan ka mirgi gandi jiruu dabra. Gandi jiruu dabra. Nami nama ha gubbaa jiruuf ha gandi jiruyyuu yoo wal morkisiisani, gubbaa wal morkisiifta ka gandi jiru jira ta'a. Ganda wal morkisiifta jiraatti ha ganda ta'a. Akkanaafuu jiraa fi Hagandi jiru waluu morku waltuu naqanuu jedhan. Warri kun morku waliitu hin qabu. Ammoo atini waan ati gaafatte lasi hubadhe, yoo atini qolcha ta'uu feeta, ati morka ta'uu feeta, yoo morkaa ta'uu feete, yoo qolcha ta'uu feete, arraba hin jenneef gaafadhi. Waaq sodaadhe jedhi, laf sodaadhe jedhi, dhuga quufe jedhi, dhuge quufe jedhi, quufiyyees qaabadhe jedhi, iyyan gosaan reebe jedhi, gosaa buuse gonofe jedhi. Yoo tan guuttatuyyuu malkaa malkaa bahi guuti, malkaa buhi guuti, hin dhageettayyu, malkaa bahi guuti, waaqii mari guutuu foowadhi, guutuu ta'e waaqi kaayo wal si foo'inna, waan hamtu waaqi sirra foo'inna, atiin tan qabadhi jedhe jedhan. Innaan gurbaalleen amma agi garaan herrege herrege, ee abbi jechaan kellee yaa dhagaye, ee atiin akkan naan jette, akkan siin jedhe, waaq sodaadhe, waaq sodaadhe jedhi jette, ee laaf sodaadhe jedhi jette, ee dhugaa quufe jedhi jette, ee dhugi quufe jedhi jette, ee hiyyeessu quumnaan hiyyeessi qaabadhe jedhi jette, ee iyyannu gosaan reebee jedhi jette, ee yoo iyyannu gosaan reebee jedhi jette, ee gosaa buuse gonofee jedhi jette, ee tan cufifiin jedha. Akka atin jette waaqii guuta na tolchinna, malka nam bahee malka guutu na tolchinna, nam guutuu foowwata na tolchinna, waaqii haayoo walti na fooyee waan hamtu narra fooyinna, akkana horii buli deeban jedhi jedhan. Jaarsillee gurbaalleen jaarsaan jedhi jedhan. Waaqii bulaa namuu nu tolchin jedhee gurbaallee warri figgale arti arti. Gurbaan sun ninuu namuma waan ifi herregta jedha. Nama ebeluun qolchaaniti, een ebel qolchaaniti, kanatti kan qolchaaniti, akkamiiniif qolcha herregsa jedha. Duub barannootum bara kan keessallee waan akkana kun hin jirti. Gartee ebelutti karaa sun bahe, ebelu waan akkana qaba, ebeluun maarre ta'e, nami gadi tanum hee wal qolcha. Ammoo duuba abbaan ifiin qolcha. Wanni nami fi laalullee waaq sodaadhee, laf sodaadhee, guddaa saalee, ayyoo abboo saalee, ayyoo abboo dheedhee, gostiyyaa waan dansaa herrega, waan beeku namaa malka ta'ee, gosaa malka ta'ee jedh jedhani. Wanni irra namaa jiraalleen tana, wanni malka nam dabarsaalleen tan jedhe jedhan. Wanni guddoolleen tan. Duuba dubbiin tan fakkaate, namii hag jiran malka ta'an, hag jiran gosa waaq sodaatan, hag jiran gartee waan dansaa herregan, waan dansaa herreganii tolchan. Kana duuba dubbiin tuniin akkan doofatti tullee uumamu waan tokko keessa baratan. Duuba dubbiin tokko tan talammeessitu ammoo ijoollee teenta, obboleeyyan teenna ta'am dhiyoo waan oduu gur laaftuu, oduu gurmu yoo dhageen sun, hojii oduu gur namu sun dhageenne sunillee waaqii biyya sablisinnaaf rafiixaallee dhalaariyyaallee namuyyuu waaqii jajjabeessellee irraallee hambisin. Yaadii tokkaan itti dabalsun, wanni kun waan wam jajjabdu guddoo qalbiillee nami yakkaate tulleen tana. Ammoo duuba nami yoom jiru namu namillee nun beeka, ammoo waaqillee nam beeka. Nam gartee haq jiru, nam dhibii malka ta'u, waan dansaa herrega, nama waaq sodaatu waaqillee hin beeku. Waaqi sodaata ifii nu tolchin, waaqi sodaata lafa nu tolchin, waaqi nam saala fokkoo nu tolchin. Akkana horaa bulaa deebana, naga badhaasoo heessoolla. Qoommi tun akka deemtu podcastii taanti dabaluu fedhe. Duuba akkuma isiin toltu gul waan kana dhiyeesse. Horaa bulaa deebana. Karaa YouTubeii fi karaa Facebookii illee argachuu faallee dandeettani. Galatuutta qabdan jaarra goollisaati, naga badhaasoo keessoolla akkas.